hundumtino hin darba wanti biyya lafaa kanarraa ilaallu hundumtino hin darba isa hin darbine mootummaa Kiristoosin dhaali isa hin darbine Yesuus Kiristoositti amani jireenya bara baraa argata wanti ilaaltu hundumtuu hin darba kana duugadi hundumtuu hin darba beekumsi hin darba qabeenyi hin darba wanni kun bareedinni foonii hin darba kan hin darbine Kiristoos Yesuusitti amanuudhaan mootummaa isaatti galta Kiristoositti amani jireenya bara baraa argadhu samii gaditti wanti argamu hundumtuu hin bada hin darba hin hafa kan hin hafne mootummaa Kiristoositti galuudhaaf yaada garaa kee geeddaradhu wanti aduu gadi hundumtuu hin darba wanti aduu gadi hundumtuu hin hafa xaaruun keenya har'aa kuni jireenya bara baraatiif miti kan foonii kana jennu isa waaqarraaf nun qopheessu deebi'aa yaada garaa keessanii geeddaradha mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera sababii cubbuu keef gara biyya lafaa isa dhufe waaqarraa isa gadi bu'e ilma Waaqayyootti amanii mootummaa isaatti galta mootummaa Waaqayyootti galuudhaaf karaa kan ta'e Yesuus Kiristoosidha jireenya barbaadde yoo ta'e kottu Yesuus jireenya karaa barbaadde yoo ta'e kottu Yesuus Kiristoos karaadha jireenya natti jibaatte yoo ta'e Yesuus Kiristoos isitti ulfaate gadi qaba kottu deebi Yesuusitti amanii karaa dhugaa jireenya isa ta'e Yesuus Kiristoositti amanii obboleessa koo obboleettii koo yeroo keetti hin qoosin umurii kee kanatti hin qoosin umuriin kee dargaggummaan hin darba wanti hundumtuu hin hafa Yesuus Kiristoositti kan amanu bara baraan jiraata Yesuus Kiristoositti kan amanu bara baraan qabbana bara baraa keessa jiraata isa fedhu isa filadhu filannaa kee Kiristoosiin godhadhu har'a filannaa kee Kiristoosiin yoo godhatte bara baraan jiraatta bara baraan mootee jiraatta bara baraan isa wajjiniin qabbaneeffattee qabbana bara baraa keessa jiraatta har'a Kiristoosiin hin filattu yoo ta'e har'a Kiristoosiin gara isaatti hin baqattu yoo ta'e har'a dhugaa isa ta'e Kiristoositti hin amantu yoo ta'e guyyaan gaaf tokko hin dhufa har'a guyyaa keeti har'i guyyaa keeti har'ati guyyaati gooftaa kee Yesuus Kiristoositti amantee jireenyaaf qophooftee teessudha obboleessa koo obboleettii koo abbaa koo harmaata koo yeroo keessan yeroo Waaqayyoo godhadhaa yeroon kun yeroo Waaqayyo isiniif kenneera yaada garaa keessanii gedderadhaa mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera dhagaa dhaggeeffadhaa mootiin du'ame mootiin mootummaa ku'aa golgolosse inni Waaqayyoo qalama kana siree kana si barbaade akka ati fayyituuf du'a keessaa jireenya akka ati darbateef hidhaa du'aa jalaa hidhaa seexanaa jalaa garbummaa du'aa jalaa garbummaa cubbuu jalaa akka ati nama baateef